jirtu hordoftootaa fi maatii Itoophiyaa Education kan taatan hundumti keessan kun barnoota keemistirii kutaa 11ffaa boqonnaa tokko bakka paartii sadaffaatti yookiin tokko tuqaa 2 measurements and units in chemistry kan jedhuun kan isiniif dhiyaatedha. Keessatti konseptoota nuti understand goonu hedduutu jira. Gara barumsa keenyatti gaafa ceenu SI units or International System of Unit kan jedhaman jiru. SI unit kan jedhaman jiru. Unity waaltawaa kan international jechaadha. Akka addunyaatti beekamaa ta'e jechaadha. Maaliif baratame barumsi kun jennee eegallu maal jechuudha? In order to test hypothesis, scientists must gather data by measuring. Maalidha hypothesis yookiin maladhee saayintistoonni kaan isan dhugoomsuuf egaa saayintistoonni sun maal gochuu qabu? Data sassaabachuu qabu. Before hypothesis is accepted, hypothesis maladheen sun yookiin hypothesis isaan kaan sun fudhatamummaa argachuudhaaf saatiin dura maaltu ta'uu qaba? Saayintistoonni sun waa'ee maladhamaa sana irratti data sassaabachuu qabu. Must produce the measured data safaramate sassaabachuu qabu. Data gathering and checking are much easier to accomplish if all scientists agree to use common system measurements. Scientistoonni kun egaa waaltawaa waan ta'eef internationally waan ta'eef akka addunyaatti waan hojjetamuuf scientistoonni kan hojjetaniif yookiin scientific based knowledge kan ta'e fiduuf waan ta'eef maal ta'uu qabu? Kan isaan common agreement of system measurement qabaachuu qabu jechuudha. Kan hunduma isaanii walii galchu saayintistoota addunyaa irra jiran kan hunduma walii galanii akka isaan hojjetan kan isaan taasisu wanta isaan tokko isaan taasisu qabaachuu qabu. Maaliif? Data sassaaban sana kan itti safaran sana jechuudha. International system unit kan jedhamu jechaadha. So the system has to be agreed upon since 1960 is the international system of unit or SI kan jedhamu jechuudha. Bara 1960 eegalee international system unit kan jedhamu kun irratti saayintoonni walii galanii kan jiran jechaadha. The international is a set of units and notations that are standard in science. It is a modernized version of a metric system that was established in French 1795 kan jechuudha. Seenaadha. So konseptiin as keessa jiru maalidha? Saayintistoonni tokko kan irratti agrii ta'an kan irratti walii galanii daataa sassaabbatan san ittiin safaran international kan ta'e iddoo bu'ee fi yuunitiin jiraachuu maluu isaati kan jedhudha. So inni sun immoo international unit of measurement is defined in magnitude physical quantity. Qaama safaramaa sana magnitude hangaan kan ibsamudha. Sunis maalidha? Hanga wantoota yookiin mass kan jennu dheerina, length, temperature fi etc baay'eetu jiru. Qaamoleen safaramoo jechuudha. So it has to be chosen standard against which other measurement of the same physical quantity are made. For example, meter hundumti keenya ni beekna. Meter as international system unit keessatti tokkodha. Measurement of length dheerina safaruuf kan nu gargaarudha jechuudha. All measurements consists of two parts. Measurement tokko kutaawwan lama qaba. Inni jalqaba scalar or numerical kan jennu, inni lammaffaan immoo unity dha. Kana jechuun fakkeenyaaf 2 meetira yoo jenne lamni kun unity dha, lamni kun quantity or scalar kan jennu jechaadha. Kun isiniif haaraa miti. So garsaan itti gaafa dabru basic SI units yookiin international system unit kan jennu jechaadha. Unity waaltawaa addunyaa basic kan ta'an jiru. In the chemistry two system of unit were commonly used for expressing fundamental physical quantity such as mass, physical quantity qaamolee bu'uura kan ta'an ibsuudhaaf common physical quantity such as hanga, yeroo, dheerina, temperature wantoota safaruu kan godhaman keessaati sadan isaanii gram, centimeter, gram, second, meter, gram, second kan jedhaman isaan keessaati tokkodha jechaadha.
two systems of unit kan jenne jechaadha. Commonly used expressing fundamental physical quantity of mass, time, length kan jennu jechaadha. Massiif maal fayyadamna? Giraamii fayyadamna, timeif secondiif fayyadamna, lengthiif centimeetrii fayyadamna jechuudha. Akkuma kana meetiriif lengthii fayyadamna, timeif sekendi, massiif kiloogiraama fayyadamna. So warra kana akka fundamentality kan inni qabatu chemistry'n in CGS jechuun centimeter gram second jechuudha. System the basic unit of length in centimeter, mass in gram, and second on time in second. In MKS system, the unit of the length is meter, mass is kilogram, and the time is second. In this way, each system defines individual base units for each of the fundamental physical quantities. All measured quantity can be expressed in terms of seven base unit, 7 base international units kan jedhamanii jiru. Isaan kutaa torbaati kaasnee ilaalaa turre kana beekamaadha waan ta'aniif jechaadha. 7 base units kan jedhaman international system unit kan jennu torbatu jira. Innis ni jalqaba maasiidha hanga kilogram base unit isaati. Bakka bu'iinsa kg kan jennu yookiin kg kan jennu jechuudha. Inni lammaffaa lengthiidha, meetiraan safarama, bakka bu'iinsa meetira. Bakka bu'iinsa small m yookiin maa xiqqaa kan jennu jechuudha. Itti aanu timein international system unitiin isaa secondiidha. Small s tiin bakka bu'a. Temperature jira, Kelvin kan jennu safarama. Akkanumallee k bakka bu'aan isaa amount of substance molitiin molidha. Unitiin isaa akkanumallee mol smolitiin jechaadha. Kun iddoo bu'ee isaati. Electric current kana jechaan warri kun torban isaaniiyyuu maalidha jechaadha. Basic 7 international system units kan jennu jechaadha. Kanarraati kan hafe warri kan fakkeenyaaf dheerina safaruuf kan fayyadamne kan akka seentimeetira, kan akka deesimeetira kan warri xixiqqoo hin jiru. Guddaanis immoo akkuma kiiloomeetira inni jiru jechaadha. So isaan sun immoo maali diraayividha yookiin kan diriiranidha jechaadha. Drive kan ta'ani from the 7 base units all except candela jechuun luminous intensity yookiin cimina ifaa kan jennu jechuudha. Kan safaru are relevant in chemistry kan irraati kan hafe warri kan hundumtuu fayyadamna. Amperii karentiin jira, moolii amma substance qaama tokko keessa jiru, Kelvin temperature safaru jira jechaadha. Kelvin irraa kan hafe kan akka Celsius, kan akka Fahrenheit jiru. Isaan sun basic miti jechaadha. Warri kun 7 basics of international base units kan jennu jechuudha. Ni jalqaba maasiidha. Maas ilaalla jechaadha. Maasii ilaalla jechaadha. Maasii jechuun mass of object is amount of matter present in it. Jechuun hamma yookiin amount of matter present in objective tokko keessatti hamma maatarii qaama wayii tokko keessa jiru jechuudha. Hamma maatarii qaama wayii tokko keessa jiru ulfaatina jennu mass kan jennu jechuudha. It is measured with analytical balance and contrast to weight. Mass is not affected by gravity. Massin gravity affecting ta'uudha. So inni lammaffaan length kan jennuudha. SI unit of length is m or meter. To measure the length much larger than meter, we often use kilometer. Kan meetiraati olte kilomeetira ni fayyadamna. Kan meetiraan safaramuu danda'an immoo meetira kan isaatii gadi jiranis immoo kan akka seentimeetira, miilimeetira, maayikiroomeetir, naanoomeetir kan jedhamanii jiru. Isaan immoo meetiraatii gadi baay'ee kan ta'an kan microscopic sub microscopic scale warra ta'an jechaadha. Warra sana maatiriyoolota akkasii safaruuf kan itti fayyadamnu leengezoota meetiraatii gadi ta'an jechaadha. Sadaffaan time jechuun immoo SI unit of the measuring interval of time is second. Akkuma teebilii keessatti ilaalle jechaadha. SI unit prefix isa kanneen akka short time are expressed through usually SI prefix. So millisecond kan jedhamani, microsecond kan jedhamani, nanosecond kan jedhamani hedduutu jiru. ግን akka
basic itti kan nuti fudhannu second dha jechaadha. Temperature illee akkasuma temperature is a measurement of average energy of motion in a kinetic energy. Temperature jechuun hamma ho'iinsa qaama tokko keessa jiru yookiin average of energy of motion jechuun qaama wayii tokko keessa yookiin safaramoo maalidha partikiloonni qaama tokko keessa jiran maalidha hamma motion isaaniitti safarra jechaadha. Fakkeenyaaf otoo afuuffee yookiin kubbaa hundumti keenya beekna kubbaa pilaastikii irraa hojjetame jechaadha. Afuufnee aduu keessa keenya yeroo muraasa booda kubbaan sun caalmaatti bokoka yookiin hin guddatu yookiin afuuffeen sun finyaachuu dandeessu beekna baay'een keenya caalmaatti bokoka maaliifidha achi keessa sochiin partikiloota hin dabale jechaadha. Maaliif kana dhagaa temperature waan dabaleef jechaadha. Temperature isaa waan dabaleef wanto dabale motion achi keessa jiru isaan jechuun kinetic motion akkuma kanallee kinetic energy yookiin energy of motion dabale jechaadha. Sababii kanaaf jechaadha temperature kan sanaan safarraga temperature dabale motion dabale jecha yookiin kinetic energy dabale jechuudha of particle in the system. Instrument for measuring temperature is called thermometer kan jedhamu safarra. From common experience, we know that if two objects are at a different temperature are brought together, heat flows from the warmer to the colder object. Jechuun beekamaadha. Movementiin yookiin objektii lama tokko ho'aa inni tokko immoo san irra qorraa kan ta'e otoo wal bukkee keenyee wal tuqsiisne qaama isa ho'aa ture sanarraati gara qaama isa qorraatti movementiin ho'aa yookiin hiitii hin jira jecha yookiin flown hin jira jecha qaamni inni qorraa ture hamma tokko ho'a hin fudhata jecha. Fakkeenyaaf if you touch hot test tube, heat will flow from the test tube to your hand. If a test tube is not hot, your hand will get burned. Hot enough here jecha gara qaama keenyaatti yaa ho'i flow sana motion sana waan qabuuf jechaadha. The temperature of the warmer object drops and that of the colder object increase jechuun flown waan jiruuf inni qaamni ho'aa ture san achi keessaatti waa yaa'aa jiruuf gara isa qorraa sana seenaa waan jiruuf achi keessaatti maal ta'a decrease ta'a hin hir'ata temperature inni qorraa ture sun immoo achi keessatti temperature ni dabala motioniin energy motioniin dabala yookiin kinetic energy dabala jecha. Temperature is amma maal ta'utti egaa sun kan inni motioniin sun kan itti fufu yookiin ho'iinsiif qorrinsi qaamota lamaan kan gidduutti kan inni jiru hamma thermal equilibrium yookiin ho'i yookiin maalidha temperature qaamota sana lamaanii hamma wal qixa ta'utti equilibrium hamma ta'utti thermal equilibrium hamma uumamutti motioniin sun itti fufa. Therefore temperature is therefore a property that tells us what direction heat flows. Kana jechaadha. Pointi kana barbaachuudha kan fakkeenya kana hundumaa godhate thermal equilibrium uumame kan jennu a property that tells us that what direction flows direction of flow of heat in jiru taana maal ta'e jecha thermal equilibrium uumameera jecha. Thermal equilibrium uumameera jechuun maal jechuudha flow of heat in jiru jecha. There is no flow of heat between two objects. The international or SI basic unit of temperature is, as I said before, as we see from the table, it's Kelvin. Kelvin irraa kan hafe warri kaan akka Celsius ni jiru, Fahrenheit illee ni jiru. So basic unit jechaadha kan relation isaa waliin qaban immoo Fahrenheit, Celsius, Kelvin kan jedhaman kutaa gadiitii kaasnee ni beekna. Bifa kanaa qaba jecha Celsius 1/5/9 of degree of Fahrenheit minus 32 hammattu keessa kan jirtu jalqaba hojjenna. If you know Fahrenheit jechuun immoo 9/5 degree Celsius plus 32 Kelvin is equal to Celsius plus 273.15 kun unity conversion gidduu isaaniitti jiru gaggeessuuf kan nu fayyadudha basic kan ta'edha beekuun dirqamadha jechaadha. The unit for temperature in a Kelvin scale is Kelvin jechaadha K bakka bu'a. Not small k but qubee ka guddaatiin bakka bu'a jechaadha. Thermometer
asirratti maal hubanna 0 degree celsius irratti 273 kelvinidha 32 Fahrenheit jechaadha. Kanaafidha conversion keessatti 32 fi 273 kan jedhu Fahrenheit 32 kan jedhu ida'uu hir'isuu kan hojjenne jechaadha. 232 yeroo Fahrenheit hojjennu idaane gara Fahrenheit Celsius nu kenname gara Fahrenheit itti gaafa 32 idaan Fahrenheit nu kenname gara Celsius itti gaafa 32 irraati Fahrenheit keenya hir'isneetu hojjennu property makana mul'isuufidha. Inni kan biraan temperature kanumaan nu ga'u inni kan absolute point kana toon dubbateen hin darbu. The Kelvin scale assigns the value of 0 Kelvin. 0 Kelvin is to the lowest possible temperature, which is called absolute zero. Absolute zero kan nuti jennu Kelvin keenya 0 yoo ta'edha jechuudha. Absolute zero of temperature kan nuti jennu 0 yoo ta'edha. Correspondent kan ta'u immoo yookiin immoo kan hojii wal qixa kan ta'u Celsius tiin -273.15 Celsius fi absolute zero on 0 K kan wajjin wal qixadha jechuu barbaadeetudha. Note that the term absolute zero is used because this is a hypothetical temperature characterized by complete absence of thermal kinetic energy. Complete absence of kinetic energy injiru jechuudha. Sababiin isaa slow motion baay'ee diilallaa'ee baay'ee kan qorredha jechaadha. 2 fi -0 gadi meeqa ta'e 2 fi 73 Celsius kan ta'edha jechaadha. Temperature daree gadi baay'ee kan xiqqaate jechaadha. Temperature daree 25 degree Celsius normally jechaadha kan nuti keessa jiru. Sana gadi baay'ee kan cabbaa'edha. Cabbiinis 0 degree Celsius irratti cabbiintu uumama. Sanaati gadi baay'ee kan bu'e. There is no kinetic energy injiru jechaadha. Completely cease ta'edha jechuudha. The another one is mole. Amount of substance kan jennu jechaadha. Hamma substance qaama tokko keessa jiru is any of a substance or atom molecule ion ta'uu danda'a. Represents 6.023 times 10 the power of 23 particle of that substance. Kana mole amma kanatu jira jechaadha. Substance kana keessa this number is also known as Avogadro constant kan jennudha. N of not iddoo bu'ee akkasii kan qabu Avogadro's constant jenna jechuudha. Kan biroon akka exercise kan isin kaa'e tokkoffaan 25 degree Celsius laateera equivalent Kelvin temperature barbaadeedha. Kelvin temperature degree Celsius plus 273.15 ta'edha jechuudha. Kan ammoo akka yaaltan nan barbaada. Kan biraa derived unit warra amma ilaalaa turre 7 SI base units kan jennedha. Derived units kan jennu immoo ni jiru jechuudha. Derived unit jechuun immoo kan diriiranii jechaadha. People often say that gold is heavy and aluminum is light. Do they mean that gold bracelet weighs more than aluminum extension ladder? Maal jechuudha namoonni warqeen aluminiyemii irra yookiin warqeen ulfaataadha. Aluminiyemiin immoo beektu aluminiyemii fi warqee beektu hin salphataa. Do they mean that gold bracelet weighs more than an aluminum extension ladder? Kana gaafa jennu braceletii yookiin gold bracelet kan harkatti ambaar jedhama ta'e beeku kan braceletiin harkatti diramudha kan warqee irraa hojjetame jechaadha. Isaan aluminum extension ladder jechuun kan maslalii ta'e jechaadha. Extension ta'e kan maslalii ta'e sanarra hin caala jechuu isaaniiti yoo maal jechuudha. Harkarra kan jirtu sun maslalii yookiin baay'ee guddaa kan ta'e aluminum sana
ulfaata jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Konversiiniin jiraachuu qaba jechaadha. Hamma xiqqoo hanga xiqqoo warqeetu hanga guddaa qabdi xiqqoon ishee aluminiyamiin immoo hamma guddaa ta'e iyyuu hanga isaa hamma guddina isaa hin gahu kan jedhu konseptii akkasii keessaa qaba. Gan akka hubattan jechuu barbaadeenidha. Kan biroon maal inni derived physical quantity are expressed in derived SI units. Derived physical quantities are expressed in derived SI units. Also, units used to express derived physical quantity are actually derived from SI units. Derived unit kan jennu derived physical quantity kan jennu kun kan isaan derived ta'an basic kan ta'an irraatidha. They are often given special name for convenient. For example, force. Humna kan jennu volume qabee density rookiina kan jennu jechuudha. Concentration, pressure, area, energy, etc. are derived naachuu kan derived ta'an warra kun. So force is a product of mass and acceleration. Force jechuun beektu force is equals to mass ma beektu kana motion keessatti baratanitu mass times acceleration jechuudha. Kun drive ta'aa jira jechaadha. As keessatti maasiin basically acceleration imti mataan isaayyuu maalidha? Velocity over time. Time basic second qaba. Velocity imti deebi'ee drive velocity is equals to distance over time. Distance kun maalidha? Kan length kan jennu. Velocity actually displacement dha. Again lamaan isaaf length waan ta'aniif kan isaan ta'an velocity kun maalidha? Length meetridha, time jechaadha. Akkuma kana drive ta'anii dhufanii hundumti isaanii jechaadha. Kanaaf caccabsanii hamma SI basic SI units kan jenne sana bira geenyutti deemuu dandeenya jechaadha. Drive gochaa jechuudha. Therefore, kilogram meter is per second square is SI unit for the force. This combination of unit is called Newton. Uuma jecha combined ta'e maaluma kuni maasiin maalee kilogiramadha. Acceleration immoo meter per second square dha. Kun maaluma jechaadha. Newton kan jennu derived unit of this combination is Newton. Uuma jechaadha. 1 Newton is equals to 1 kilogram meter second minus 2 kan jettu s square jala waan jirtuufidha. Meter per second square gaafa ol dabarsinu minus 2 taate waan dabartuufidha. Volume is amount of space occupied by solid, liquid or gas. Falkaalee kam keessayyuu kan jiran volume ni qabachuu ni danda'u. Kan bakka isaatiin qaba amount of space occupied qabame jechuudha. The volume of liquid can be expressed by using graduated or measuring cylinder, buoy or pipette, while a volumetric flask is used to take measurement volume of the liquid. Kan ittiin isaan safaramanidha jechuudha. Kun laabiraatoorii keessa jiru baay'een isaanii achitti laabiraatoorii keessatti argitu. So kanaatiin volume kan inni safaramu commonly used to measure the volume apparatoosota laabii keessa jiranidha baay'een isaanii. Conversionii kanas bifa kanaatiin ilaaltu. Liitira tokko sentimeter cubii kuma tokkodha. Tokko mililitiriin tokko sentimeter cubiidha. Tokko litiriin tokko decimeter cubiidha. Kuma tokko sentimeter cubiin tokko decimeter cubiidha. Amma maal gochuu dandeenya jechaadha? Interconvert gochuu dandeenya jechaadha. Drive gochuu dandeenya jechaadha. Hunduma isaanii tokko. Amma fakkeenyaaf addana kanatti 1 decimeter cube is 1000 centimeter cube. 1000 centimeter cube is 1 liter. What does it mean? 1 liter is equals to 1 decimeter cube, or 1 decimeter cube is equals to 1000 centimeter cube. 1000 centimeter cube
drive gochuu dandeenya jechaadha. So convert gochuu dandeenya. The volume of solid object with a rectangular shape can be calculated as volume is equals to length kan herrega keessatti illee beektu geometry yeroo baratan jechaadha. Length times width times height maalidha rectangular shape kan qabu volume isa gaafa barbaadu solid kan ta'e volume isa gaafa barbaadu jechaadha. Fakkeenyaaf solid ta'e volume kana barbaadaa too jedhamtan waan akkasii jechaadha. Volume kana gaafa barbaannu heightiin isaa jira, widthziin isaa jira, akkanumallee lengthziin isaa jira. Kana walitti baay'isuutiin widthziin isaa jira, heightiin isaa jira. Kan walitti baay'isuutiin volume arganna jechaadha. Kunis derived kan jennudha jechuudha. Akka example itti kan isinii kaa'eedha. Aluminum has a density of this and what the mass of the piece of the aluminum with the volume of this. Maaltu nuuf kennameera? Asitti density nuuf kennameera. Density wal qixa 1.7 gram per centimeter cube per jechuudha. Isheen minus 3 jettu kun jechuudha. Density jechuun maal jechuudha? Density is equals to mass over volume jechuudha. Mass over volume jechuudha. Maasii barbaadaa jedhe kanaaf mass is equals to baay'ee salphaadha. Mass is equals to density times volume. Kanaaf lamaan isaayyuu kennameera. Bifa salphaa ta'eetiin hojjennee arganna jechaadha. Exercise kanas akka hojjettan nan barbaada. Maaliif konseptiin baay'ee bareedaa fi irratti baay'inaan odeeffamuu qabu gara dudduubaa waan jiruuf daddafeen deema. Inni arfaffaa maaliidha? Concentration of solution is amount of solute present in a given quantity of solvent or jechuun hamma bulbulaa keessa jiru jechaadha. Yookiin hamma amount of solute present in a given quantity of solvent solution. Bulbula wayii tokko keessa hamma bulbulamaa jiru jecha. For many practical applications, the concentration of solution is expressed in a molarity, mole fraction. Molarity and mole fraction kan jedhamanii jiru. For example, molarity of the solution relates amount of solute in a mole. Kana jechuun molarity jechuun solutionii jiru keessa amount of solutiin yookiin bulbulamaan jiru molitiin and the solution volume in a cube decimeter cube jechuudha. Volume decimeter cube or the amount of solute in a mole and the solution in a liter itin leebsuu akka dandeenyudha. Yookiin decimeter cube literii wal qixa waan ta'aniif jechaadha. So maal jedha? Concentration of molarity is equal to number of mole of solute. Amma molii bulbulamaa jiruu fi volume solution jiru walii gala sana jechaadha. Kanaaf unitiin isaa maal ta'a jechaadha? Mole per decimeter cube ta'a jechaadha. Mole per decimeter cube or liter kan ta'u jechaadha. Decimeter cube fi litirii wal qixa waan ta'eef jechaadha. Pressure is defined as a force per unit area for which the force is exerted. Pressure jechuun maal jechuudha? Pressure is equals to force over area. Jechuun pressurein hamma humna area murtaa'e tokko irrattidha. Apply ta'e yookiin exert ta'e yookiin irratti dalagaa'edha jechaadha. Pressure. Thus the international unit of pressure is Newton. Maaliif ani kana Newtonidha. Kan area maalidha? Meter squareidha. Kanaaf meter squarein kanaatiin keenya jechaadha. This unit is also called Pascal jechaadha. Kan pressure Pascal jennee waamna jechaadha. Kan warra kana lamaan jechaadha. So, or Harold Blaise Pascal, who investigated the effect of pressure, maqaa namaatiin walicha kan beeru. 1 Pascal jechuun maal jechuudha? 1 Newton, 1 meter cube jechuudha. Over 1 meter cube jechuudha. Frequently used non-international system unit of for expressing pressure is millimeter of mercury. Millimeter mercury kan jedhamu. Millimeter mercury tiin yaa frequently hin fayyadamnu garuu international
System unit itoo hin ta'in frequently kan nuti hin fayyadamne kan akka mercury, thorii, atmosphere kan jedhaman jiru. Kun conversionii isaan gidduu jiru jechuudha. 1 atmosphere is equals to 760 millimeter mercury, which is equals to 760 Thor, and which is equals to 101.3 kilo pascal. jechuun thorii fi mercury wal qixadha jechuudha. 1 atmosphere is equals to 101.3 kilo pascal ifanirree wal qixa jechaadha. Kan wal duraa duubaan convert gochuu dandeenya jechaadha. Ufaadhaa horaa bulaa. Subscribe, like, comment gochuu hin dagatina. Kun waliin Ethiopian education dha. Kan itti aanu common prefix used in SI units kan jedhu waliin ilaalla. Horaa bulaa.